Jechuu eegalti jeen. Bishaan garba jeen akkana dhawu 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 goggooti jeen otomaatika kana. Yaaboo tiyya jeen gaamma kun sichi as fudhata. Itti goradha jeen tiyya. Hanjufaan itti godha jeen kireemoon bitanna wallaahi laziim. Bishaan jechuun gaa uumama sii kanna beekadhu waan sun. Amma ta garbaa saniin fedhan silaa Rabbiin garba san naa kanne. Wallaahi namni garba qabu san bar taa'uu hin danda'u dhiira maleedha. Goggoojuun tiyyituun sayfii fudhirti muxxee na belbelchiti maaliin godhaan jaaniin ta'a ofirraa on okkattiin taa'u jira bata beeka guutuu osuma irraa isin wajjin haasawa maaliif fi likkiitti jaaniif beekaa hin akkana haasawa isin wajjin. Wanni takka mana keessa kan jirrellee agartanii jirtan manni kiyya na dubni qullaadha. Jeen barti jeen bar kireema wali bitannaa jee. Wayii jeen tanuma akkanaa tanan barbaadu jeen. Allah harkina dhawate maallaqa isa akka lakkaa'uudha deemuun beeku isaa isaa xiran isinii kaaya. Jeen barti jeen ganaa hoggunan salee gizee lama sadi afur gizeen irraa baasee itti deddeebisu goggoyde jeen kireema kanatti naqanna jeen kun kireema nu bitee kireema qabna mana keessa. Wallahi kireema qabna muxxeen goggoyde kakak taate. Yaaba jeen tan akkanaa tanaan barbaadaa mi jeen silaa meeshaa wal jijjiiruu taatetti jeesii kannetiin san fudhadhe jeen goggoyduudha jeenti jettu wallahi goggoyduu goggoyduma rabbiiti jeen gidaarumaan dhiibu jira jeen kareematti naqachaatiin sala. Wallahi lazim copy link naa godhame copy link godha nama 23 qofa yaa copy link naa godha akkaanti warning narra jira nama 185 yaa copy link naa godha rabbi rasuulii jaa. Subhanallah hin jeen wallahi irraa hin haasoo jira dhugatti hin haasoo jira akkasi dhiirti wal nama hamatti jechuuf hin deema malee ani akkasin sharmuuxaa fi shallee naan jettaniifi miti dhiirtiin maan tanaa nama hamatti. Ni hamatti dhala du'aan hamattuu hin barbaaddi saahiba isaa bira dhaqee na hamata bartuun jaani mee dhiirti dhalaan hamanne ni jirtee jaame jaarsi jaartiin hamanne ni takkata yeroo ammaan tanaa kanatti wallahi takkee abbaa Allah dhiisi sanyii toonaan jette ni hamatan kaa duba dhiirti bara kana dhalaa nyaatte abboleeyyan kiyya wallahi lazii min hamanne hamanni bar walii lama haya akkana namanne akkan jenne jaarsa keeti jireenya kee barummaatti caala bar jaarsa keenya hojirra jiraanna. Jaarsa keeti garaa hunda waan yaadde hunda himiif jettee haati kaleessa asirra teesse. Waan yaadne osoo himuufi dhiisiti waan nuti yaadnu nu duuba deemee nu hamata. Waan halkan wajji taa'aa bule bar jaartiin tiigizii halkan wajji rafnu bar miila nama maratteeti haana jetti. Wallaahi dhiirti waa hudduu osoo jirti amma dhugaa rabbi sanitti amma dhalaan bar hama dhiifne. Bar dur jalana ajaa'iba dhalaadhaa dhiira hamata. Dur dhalaadhaa dhiira hamata. Jaarsa keenya hamannu immoo dhalaa hamanna malee dhaluma faadha hamanna malee haasoo beeraa tokko haasoo malee amma dhiirti qubna garritti ichi deemtee nama si haasoytu jaarsa kee jaarsuma ifiiti. Deem bata jaartii amatu gaafu jedhaniin dhageessa dhiirtiin maan tanaa hofoffee wanni takka keessa gadi hin teessu wallaahi billaahi wallaahi billaahi wanni takka sakanti takka keessa gadi hin teessu wanni tamma haasoyte dhiirtiin maan tanaa deemtee ganda waahuma si hamattuu nu barbaaddi wallaahi. Ummaa isaatis si hamata, obboleessa isaatis si hamata, obboleettii isaatis si hamata. Kani beekadhu qaama qullaa wajjin raftu obboleessa kee osoo huccuu malee wajjin rafi jedhanii wajjin raftu. Aayyoo te tabaatii sagal garaa keessa si baadhatte amata 2 duude si baadhatte. Qunxurruma sana wajjin si dhalte sirraa garrazanii. Si gisee shukkuumtus qunxurroo kana bira akkanatti shukkuumaa si guddifte. Laakiin deebitee qaama qullaa wajjin raftu isii keessaa gabbaate sana. Jaartii ta'e immoo shamiza takkaan malatti akkasi akka aayyoo ta'e garaa baatee wajjin rafte. Hin hamannee sanuma deebi'anii. Allaa hin korrifne jaartiin tiyya jaanii bar. Jaartiin tiyya rifeensa bobaa firraan cirtu muxxee firraan cirtu. Biteetiin fidaa kan hoo cidhadhu habiibii kiyya. Firraa cirmee waan kana. Wallahi bil hoo firraa ciri hoo saphii tana addadhu. Dhiirtiin maan tana akka itti si hamattu barbaadde. Nama keessa faa teessee jaartii tiyya akkanan godhu naa eeggadhu gaa jaallaa. Wallahi billahi akkanan jaartii tiyya godhu silaan agartanii jaan. Akkattiin kabalee gamana deebisee gamas deebisaa safaaxaan wajjin hin gootu jaanan jaartiin tiyya bar dhiirummaa see. Dhiirtiin maan tanaa sani. Anaa kuwasee. Wallahi. Wallahi ilaahay boqo waan runtii baadaan wase. Wallahi waan faraxsanaya dee. Waan iska raaxaysanayna dee walaalo. Was waa raaxa. Waxay kale maaha. Bisinka adduunku dee waxay kale uma arkin dee waxaan ku faraxsanayna dee qiiq qiiq. Akkasi wallahi obboleeyyan kiyyaa. Dhiirtiin maan tanaa irra guddaan ammoo warri Ameerikaa kana ta'anii Kanaadaa kana ta'anii Awurooppaa ta'an ijoollee xixiqqishoo maskootaan ari'anii fixan mana qaraatii keessaa ijoollee haadhaa fi abbaa boochee moobaayila bichisiifteeti. Tecno tana faa Tecnodhaa jira bar. Tecnon dhuftee bar guddootti touchiitti. Amma Itoophiyaa hodhate Tecnodhaa jira, touchiitti maaliidhaa jira. Maqaan isii adda addatti moobaayiluma gurguddoo tanaa akkuma xixiqqoo sanii gurguddoon dhufte isoo qabu. Ma qabana yedde maxaa rabtide, maxaa doonaysa? Block-an ku sameynaya suuq, maxaa laga rabtade? Isoo qabowi, walaahi waan ku baabinaya ikaale. Block maal jechuudha siin jedhan? Aniga luuqad kale ma garanayo. Anu waa af Oromoan garanaya de. Anu waa Oromo, wallaahi bilaahi, anu waa Oromo. Af kalen kuma garanayo de, kuma hadli karayo. Af Soomaali si fiican kuma garanayo. Markaan baraan ku hadlaya caaltiya. Afaan Oromoo, afaan Soomaaliyan beeku. Wallaahi bilaahi, af Soomaali waan jecelaya, laakiin ma hadli karayo wallah. Akkasi ka obboleeyyan kiyya ijoollee xixiqqishoo kalbi zag sii taheetiin teessee na laalu jirta. Sii tahee kalbi zaqqi attana jala teessee ajaa tortora. Jaarsa jaartii hamatu, warra dhalaa hamattu. Isin hundi keessanuu dhalaa hamattan, beera hamattan. Beera dhiirtimmaan tanaa dhiiraa Yaassin Aadam. Dhiirtimmaan tanaa dhiiraa beera beera qofaa wal ga'e, beera beera magaalaa wal geesse. Tana haati faaxeedhaa teessee dhiira waan takka hin dhoysatina, waan yaaduudha deemtu, waan yaaduudha deemutti himuu dhiisitti, waan ani yaadinuu na hamata gabbee, waan mana keessaa iccitinaaf inni qabnu tan inni hima jee ani yaadini gabbee na hamata. Gaafa jaarsa kee kana jee nutti himi bakka.